Kinooti warroonni gaaffii na gaafattanii gaaffii keessan ana fikiyyaa fayyadamudha kuni fuulli korre baay'ee badaadha garuu kana hin jedhu egaa kaaniin saamunaan itti fayyadamu isa kanadha fuula kiyyaaf jechuudha buruushii qabaattan buruushiidhaan fayyadamuu hin dandeessu buruushii immoo qabaachuu baattan immoo harkuma keessaniyyuu akkasitti fayyadamuu hin dandeessu keessattuyyuu warroonni kushiinaa hojjettan jechuudha baay'ee fuulli keessan badee akka kiyyaa kanatti jiraate akka kanatti kiyya baay'ee miidhamee jira galata rabbii xiqqooshina jijjiiramee saamunaan kun baay'ee gaariidha garuu anaaf isiniif hin beeku garuu isinis itti fayyadamaa isiniin jedha gaaffii namni lama na gaafattanii kanaafanii saamunaan kun baay'ee gaariidha ooyilii firiidha isiniin jedha zayita adda isiniin jechuu barbaadeen hin qabu jechuu barbaadeen of keessaa kanaafiyyuu inni kun baay'ee gaariidha saamunaa isa bareeda amma xumuree xiqqashuunnaaf iyyuudha. Buruushii immoo warri qabdan buruushiidhaan bareechitaniit sukkumtanii iddootti deddeebitanii bareechanii dhiqxanii sukkumtanii hoggaa isiniin jedhu buruushii an fuulaan jirame isaan qabaachuu baattan immoo an harkaatanii harkumaan illee dhiqachuu hin dandeessu rakkoon qabu. Garuu maal sitan zayitii namoonni tokko zayitii qabnaan ufna waliin zayitii fuulli koo zayitiidha. Uumama kiyyaan zayitii ufna waliin qaba. Kanaafiyyuu irra deddeebinee bareechinee dhiqne malee inni akkasii gurraachaa kun irratti bahuu danda'a isiniin jechuu barbaadanii amma xiqqooshii jijjiirraa argadheera duraan fuulli koo bakkumti nagaatiyyuu hin jiru badee jira isiniin jechuu barbaadanii warroonni kushiinaa hojjetan akkuma isiniin jedhee wantoota garagaraatu fuula keenya balleessa kanaafiyyuu amma danda'amaa ta'e immoo kanaaf ani figyaan kanaan fayyadamee xiqqooshinaaf jijjiirame isiniin jedha gisuma tokkoon immoo gariin keessan immoo har'uma dibadhe yookiin immoo har'uma waan tokko dibannee maaliif arguu dinnee yookiin waan gaarii waan arguu dinnee waan har'uma fayyadamne har'umaan arginu daawwattoota tokko maal seetan waan hundumtuu obsa barbaada kan ji'a dheeras barbaadu hin jira kan waggaa dheeras barbaadu hin jira kanaafiyyuu akkuma iskiinii keenyatti akkuma gogaa keenyatti gaaka kanas isiniin jedha har'uma fayyadamnee wantoota tokko har'uma yookiin immoo bariisa kun ganamaa sa'anii guyyaa saaguun waan danda'amne itti fakkaata akiyyaatti jechuudha obsa barbaada dhiqattanii ittiin dhiqattanii laaltanii yookiin ji'a tokko illee meebii yoo laaltan reedha malee har'uma dhiqattanii yookiin guyyaa lama guyyaa takkaan fuulli koo maaliif jijjiiramuu didee seettan yaani akka kiyyaatti garuu natti hin tolu isiniif hin beeku kanas isiniin jedha baay'ee jijjiirama argadheera immoo fayyadamaa isiniin jedha gaaffii na gaafattaniif hin jedhe nama lama tokko na gaafattaniiru isarraan immoo yeroo taa'u jettan ruuzarraan hojjedha yookiin immoo ruuzirraa jechuudha inni kun dheedhii isaati inni kun immoo baawudarii isaati daakusaa jechuudha inni kun daakudha isa karraarraan hojjedha amma walumaan laalla. Ini kun immoo hurdiidha. Kan immoo oilii oiliin biraa qaba. Oilii maalitti hojjettan oilii kokonaadha. Kokonaan baay'ee gaariidha fuula keenyaaf. Ani garuu fuula kiyya baay'een itti fayyadama. Gammaksee akkasitti wantoota fuula kiyyaaf hojjetamu hojjedhu. Baay'inaan kokonaa oilii itti fayyadama. Isinis waan isin qaama keessan wajjin hin deemu qaama keessan irraa deemu an barbaadan itti fayyadama isiniin jedhaan kan itti fayyadama. Kaastar oiliinis bareedaadha. Kaastar oiliinis baay'ee gaariidha fuula keenyaaf wanta akkasitti maaksii ta'an gaarraa hojjennu baay'ee gaariidha. Jojoba oiliinis baay'ee gaariidha. Kana isiniin jedha. Akkasuma immoo ruuzni kun
fuula keenya akkasuma walitti suntuuree akkasuma immoo gurraacha qabuuf nurraa haquudhaaf gargaara. Akkasuma illee hirdiinis jechuudha. Innis bu'aa hedduu qaba. Hundumti isaaniiyyuu bu'aa garaagaraa qaba waan ta'eef walitti yoo makaman immoo faayidaa guddaa nuuf qaba jechuudha. Kanaafiyyuu wantoota mana keessa jiran waan ta'eef iddootti fayyadamni baay'ee gaariidhaan siniin jedha. Waan nu miidhu miti kaa. Kana waan nu miidhu miti akkasuma illee waan na bitamee tokkos nu miidhu miti. Waan uumamaan jiru waan ta'eef siniin jedha. Amma gara hojii isaan deema. Oiliin itti naqadhama. Oilii barbaadanitti dabalachuu hin dandeessu siniin jedhee asitti oilii barbaadan jojobaa oiliinis baay'ee gaariidha fuula keenyaaf. Akkasumallee akkuma siniin jedhe kaastar oiliinis baay'ee gaariidha. Kanaafiyyuu ani amma waan hin qabnu biyyaaf kokonaa oiliidha. Isin hin qabdan itti fayyadama. Isaan booda waliin hangaadha. Gizee akkasitti hojii keessan fixxan fuula keessan sirumayyuu wantoota mana keessatti fayyadaman hojjedhaatii itti dibadhaa siniin jedha. Dammaanis hin ta'a. Amma inni kun dammumaanillee bareedaadha. Kanaafiyyuu bu'aa nuuf qaba malee waan nu miidhu miti. Agartan akka inni bareedu baay'ee bareeda. Viitaaminii yoo qabdan itti dabaltan gaariidha. Kana siniin jedha immoo dibadheen sin agarsiisa. Kana fakkaata. Kan inni bareedu bifa isaa agartani. Baay'ee gaariidha kan inni bareedu. Sini oilii sin barbaachisu waan biraatiin waliin makaatii itti fayyadama. Dammaanis gaariidha. Kanaafiyyuu waan nu miidhu qabu sin jechuu barbaadeni. Warroota fuula keessan sin jala badee jiru itti fayyadama. Hirdiinis baay'ee bu'aa gaarii nuuf qaba. Wantoota fuula keenya irra gurraacha'an nurraa haquudhaaf nu gargaara siniin jedha. Kanaafiyyuu waan nu miidhu qabu sunis itti fayyadamaa siniin jedha. Daawwattoota koo kanaaf roozaa fi hirdii ani qopheesse jechuudha. Dhugaam hojii keessan fixxan dhiqattanii hoggaa hojii keessan xumurtan akkasitti wantoota garaagaraatiif fayyadama. Waan wantoota mana keessaa jechuudha. Garuu onlaayinii irra argitanii waan hunda bitina. Kireemiiwwan hin jiran fuula garuu nan sodaadha dhugaa waaqaa. Fuulli kan tokkicha bade taanaan waan na deebi'uu qabu. Kanaafiyyuu isinis yaa'u sodaattan iddoo dhiistanii wantootuma kuduraawwan mana keessa jiru. Immoo wantootuma uumamaa mana keessatti itti fayyadamnu nyaata itti fayyadamnu iddoo itti fayyadamtanii gaariidha. Kana siniin jedha. Ruuziin baay'ee gaariidha. Kanaafiyyuu akkasii immoo daqiiqaa muraasa ofirra teessistaniit bareechitanii eegdu. Akkuma siniin jedhe nuffina na yaalaa bade jettaniitu har'uma dibattanii har'uma waan inni nuuf jijjiirama nuuf agarsiisu miti. Kanaafiyyuu har'a dibdanii boruuf waan furmaata argitanii miti. Obsaan akka ji'a tokko akka ji'a lama ta'uu baate immoo mana yaala dhaxxanii laallamuudha malee kireemiiwwan garagaraa akka koo fayyadamuu baattan gaariidha.
fuula keessan irratti wanti hoggaasiin bee harkaan tuttuquu baattanii garuu fuulli keessan duraan qulqulluu ta'ee hoggaa wanti tokko haaraa isinitti bahu baay'ee sirrifachiisa. Nama rifachiisa akka kiyyaawoo ta'e baay'ee rifadhanii maaliif waan deebi'eetu naaf fayyuu natti fakkaachuu dide. Kanaafiyyuu iddoo tuttuquu baattanii harkaan gaariidha. Waan fayyadamtan yookiin qoricha itti fayyadamtan akkasumallee saamunatti fayyadamtan fayyadamaa malee harkaan hin tuttuqinaan isin jira. Amma inni isin qoorutti amma inni isin fayyutti hin tuttuqinaa. Garuu harki namaaf hin jedhu nama rifachiisa. Fuulli fi hoggaa bade baay'ee namatti dhaga'ama. Warroonni fuulli keessan zayita qabu saamunaan ishee kana fayyadamaadha. Ishee kan isa kana jechuudha. Saamunaa isa kana. Fuulli kan kun ufna wal zayitii qaba. Kan isin jedha. Kanaaf inni kana fayyadamaa ofii kiyyaaf kan isiniif ta'uu danda'u hin jira. Kan isiniif immoo hin taane hin jira. Yaalatti isa isiniif ta'uu baate jechuudha. Hoggaa dhiqattas yeroo kennaafiti ofiif kennaatti sa'aatii jechuudha. Bareechatti dhiqadha. Warroon ooyilii qabdan fuulli keessan zayita qabdan bareessatti dhiqaa fuula keessan. Bareessitanii dhiqxan taanaan akkasitti isinitti hin baay'atu. Inni akkasitti gurraacha kuni inni akkana isinitti hin baay'atu. Bareessitanii yeroodhaan zeenni sun isinirra sa'aatii dheeraa doon ta'in ofirraa dhiqxan jechuudha. Sa'aatii dheeraa hoggaan sun hin jedhu fakkeenyaaf ganama dhiqattan akkasuma immoo hoggaa hojii keessan xumuran sammas immoo dhiqxu galgalas immoo dhiqxaniitu wanta dibattan dibattu bareechitanii dhiqxachuun kanuma kanas hin jechuu barbaada. Sa'aatii kennitaniif sirriitti akkasitti bareechitanii fuulli keenya garuu ufnaan barbaadu gogaan keenya haphiidha musisiidha waan ta'eef bareechitanii akkasitti dhiqxanii qas jettanii suuta jettanii dhiqxanii fooxaa fayyadamuu baatanii sooftii fayyadamtanii gaariidha. Isaanii sooftiidhaan qulqulleessitanii wanta dibattan ooyilii dibattan dibattuu bichuu baattanis akkasi. Garuu kireemii fayyadamin. Kan isin jedha daawwattu tokko kan fakkaata. Maybe saamunaa wajjin kan isinii kennamu kireemiin yoo jiraate saamunaa wajjin hin jiramee isa wajjin yoo jiraate innillee akkas maybe haa ta'u. Isa akkasumaan kireemiin hin jiraatin jedhaman bitamu waan budii namni jenneen bitamu hin jiraatin tani fuula keessan hin dibatina. Warri immoo fuula qulqulluu qabdan yommumaa sin irratti mutuyyuu hin baane ta'e taana fuula keessan gonkumaan waan biraatti miyyuu hin tuqina. Fuulli tokkicha nama bannaan hin deebu dhugaan sin hin jedha. Baay'ee baasii barbaada. Akkaan koorraa kiyyaa irratti ilaalee waan argee waan ta'eef sin hin jedha. Amma tokko fuuluma bareedaa obaa akkas gurraacha kan hin qabne iduma jiraatu wantoota adda addaa fayyadamu. Iddoo isa fayyadamuu baattanii gaariidha. Kanas hin jedha daawwattu tokko kana fakkaataa gaaffii keessan irraan kaaseen kanas hin hime malee ammoo anna fayyade sin himuu kooti. Kana fakkaataa viidiyoon kiyyaa yoo jaalattan laayik naaf godhaadhaa, sabiskiraayib naaf godhaa sin jedhaa.